Gaafa baabaan jechuudha. Gaafa baabaan adii kennuufi zim jettee, gaafa baabaan faan haasawuuf fuula ishiitti kennitee, gaafa waan hundumaa godhuuf cal jettee jechuudha mucaayyoon kunii boodarra gaafanni bakka wajjini ciisuu qabnaa rakkisummoo furmaatanaa naa kennaa maaliin godhaa eessan deema jettisanuu abbaaf ilmaadha jechuudha. yeroo baayyee shamarran keenya matu balleessaa qaba shamarran keenya balleessaa qaba malee arabni yoo fuula kee hin arganne dhugumasiin jedha baayyee tokko si sodaata fuula kee argannaa garuu sirran deema ciisiisiin jedhadhumarratti jechuudha nagaan sinifaa ta'uu hordoftootaa fayyoo jaalalaa akkam jirtuu nagaa keessanii ani baayyee nagaa kugalata waaqaa ta'uu vidiyoo kana kan hojjedhu baayin keessan akka irraa barataniifidha. dogoggora xiqqooti uumteen jireenyi kee baay'eesi jaalaatii miidhama chuudha mana tokko keessa seera-qabeessaan hojii hojjechaa jirta yoo ta'e ofii dhumakee dogoggortee namas yeroo dogoggorsiistuu waan baay'ees irra ga'abin nagaadhuma mana sana keessaa ba'uun waan tokkodha yoo waan kan biraa keessa seente immoo fayyaan kee ba'uun shakkisiisaadhaa jechuudha madaamiin jirti boodigaardiin jirti. isheen paarashuutii nama dhooftu jirti jechuudha achi keessatti waan akkasi yoo dhagaame yoo argame jechuudha dhiirri isaanii illee humaa sifaana jiraannaan sitti fayyadamnaa waa sifaana goonaan maallaqaaf dhimman qaban waan garaa garaa si godhu dhoskaadhaan biyyatti illee maallaqa erguu egaa tokko amma waan mucaa tokkorra gahe Mucayyoon suni namichi baay'ee ishee jaallata. Baay'ee tokko ishee jaallata. Bakka asheewwan faana haa sa'a. Akkanumatti jechuun mucaatti baay'ee tokko bareedduudha. Rifeensa baay'ee dheeraa, tokko qabdi. Biyya sanatti immoo shaashii hidhachuunis dhiisuunis badaa hin eeyyamu, rakkoon qabuun shaashii hidhattes yoo istes jechuudha. Isa booda... madaamiin kun itti shakkiti namchi dhuguma dubbachuudhaaf mucaa kana waan makkanni itti jaallatuu fi maallaqa illee dammuuzashee itti dabalee dabalee gashaafi Isatu gashaafi waatsaappiidhaan faana haasa'uu itti dabalee dabaleefaa gashaafi gaafa gashuuf jechuudha. Isumatu kennaafis, isumatu gashaafis baay'ee ishee gargaara dhugaa oovarii ishee gargaaree garuu. Mucaatti ifaan waan tokko irraa awwan. Waanuma tokko irraa awwan dhugaa waaqa sirrii kan Waanuma tokko irraa awwan akkasumas ishee jaallatamadha. Akkasumas ishee jaallata garuu osoo argate hin barbaada. Yeroo namni faa hin jirre kootuu faa hin jedhani. Kootuu wajjin ciisnadhaan yeroo haala argatu Isheen diddi garuu irraa hin Waan lama jira baay'ee Gaafa garashee dhufu noodha hin diddi gaafa inni faayidaa isaa immoo hin didduu akkas akkas jettu guyyaa tokko madaamii garmalee waan baay'ee shakkite maal goote seetani guyyaa sana nyaata xalabde ala nyaata alaa xalabde akkamitti akka irra geessu hin dhabde mana sana keessa hin gaxxamamne biroo iyyuu kaameeraa immoo qoba ishee hin dandeessu yoo namichi eeyyame. Warra gaxxamanni warra dhiiraa fi malee lola moo ta'a maal yaadde maal shakkiteen immoo jira. Haadha manaa fi abbaa manaa gidduutti lolatu uumama waan ta'eef garmalee tokko waan yaaddeefi bakka jettee nyaata xalabdeetu guyyaa sana nyaata alaa xalabdee ani suuraa isaa iyyuu arginu argitee itti mucaatti jechuudha. nyaata xalabdeetu nyaata isa kan shiitii keessatti qoricha goote nyaata ishii keessatti qoricha goote isheedhaafis kennite gaaf sana nyaanni hin hojjetamne hundumtu nyaata alaa dhufe nyaate mucaan kunis hin shakkine hin nyaatte jechuudha irra Nyaate hunda siin nyaanne ga yeroo waaqni nama baasu hin nyaatte hunda siin nyaanne yeroo sana ol guuruu jalqabe yeroo sana ol ishee guuruu jalqabe waanta oluma ishee guure Tolong masih ke saya eh boda anang farati ugde mal mal jette madam tim rum tu amu madu uvila jette sih nama aku sih nama rati du tu badu aku ibam tu ta tu power badeju aku sih ti eh muc asan abdi bisa ni asidin sabadu mau fi dani fi akana ti ke sabeju

kontiraata ishii fixate deemte mucaan kunis ama akkasi namicha kanarra faayidaa hin barbaaddi tokko faana gochuun barbaadu kun immoo lamadha baay'ezayyuu ilmi illee akkasuu rakkisa ilmi sirrakkisa abbaanis irrakkisa fuula ishii argannaan baay'ezayyu namichi adiyyaa fidaafi kennaa gara garaa hin fidaafi hin Yeroo isheen jirtu bakka keessatti beektumti yeroo isheen hojii hojjettu uffanni isa faana isa maal jedha isa itti hirkata isa itti rigata kun jira waan hundumtu jira. Erga kun ta'e booda irra maaltu dhufare? Namni kunis sifaanii ciisaadha. Mucaanis gurbaan jechuudha ilmis sifaanii ciisaadha. Inni keessa ba'ee gurbaan immoo ergaatti bilbila kiyyee gorfaa keessa kaa'een. bilbila ko hattee jeda ana amanu malee sin sin amana ni jedetu kanan dorsi sehetu duguma gochu danda bilbila gochu bilbila miti wafe de kambrayu ka e hatu dana jela hatte jechu danda Eh, isa boda mal tu ta aremu ati kan rat wangara gara taichu e iba gara gara tu shi e mana sana keessatti abbaaf ilmu mo walimbe akka intala kan rat ti sajra limbe kan ni echu mu changu nama abahi mati mo ilma hi mati balata abasi mati undan e mana sa nakisati zaka ti batu nabde badu mo himbar ban yomba di rat ti sa ta yelo amma kan uji ni

Iri abadan muasin gen. Iri itu galik abate satu galik gashete mindang kan sate eh hundu kan sate yu damoza ke satu fide ishet gen. Ishetu muasin gen. Gaidi mbiya sana niserin akasi. Kana ma wajetu fi warit ira kan abba mana tasa walun argan. Iddo tuwalfan haasani sinkaban, iddo tuwalfan mariatani sinkaban. Uma walindubbi inkaban yechud. gaafa namichi abbaan manaa dhufu yeroo baay'ee zoor akka jettu barbaaddi madaamiin jechuudha. Garuma tokkotti kutaa tokkotti gortee malee olii gad deddeemte akka isheen zawu zawu jettu siin barbaaddu jechuudha. Madaamonni kaan. Kanaaf yeroo baay'ee ofii isaanii rakkoo ofirratti fidanii booda cabuufanii. Baduufanii, du'uufanii, maal gochuun qaba? Eessa dhaquun qaba? Akkam ta'uun qaba? Kanaaf akkam ta'uu qabdi ree? Baduudha kaa? Baduudha malee

Namicha yoo ta'e ammoo abbaa manaadha waan ta'eef irra iyyuu hin darbituun sana gadi darbatti yookaan waan ta'e gootu yookaan ajjeesite jechuudha. Kanaafuu manni maal daree? Manuma sana keessa badanii hojii dhabu. Yoo hojii argattes yoo hojii dhabdes alatti jalaa bahuudha jechuudha. Kanaan ala balaa ajaa'ibaatu shee qaqqabaa jechuudha. Qofee gaddaa dhugaa waaqa baay'ee hin jechuun hin hin asoofti akka jedhamuuf hin barbaadame yeroo tokko tokko. amalli gaaridha gaariidha nama faana maal jetti kana madaamin hin barbaadu akka ati dhiira isaanii faana kolfitu hin barbaadu akka ati dhiira isaanii faana haasoftu madaamittiin hin barbaadu saayinii ta'e fuulli kee asii reesii qaba waanuma sii reesiidha walii galuu qabda dhiira isaaniis ta'ee abbaa manaas yoo walitti dubbattu ta'e kan biraa keessa maalii ta'ee maalii ta'ee jedhanii namoonni dubartoonni tokko. fakkeenya dubartoota filiippiinii faa yoo argitan isaan gadi taan dhiira malee abadan mana dhiirri keessa hin jirre Iiri mana sana keessa hin jiraatu taanan isaan kun beekamaadha mala isaaniitti dubartii filiippiinii dhiira baay'ee jaallatti dhiira faana saasa'uu jaallatti baqaa mala ishii dhiira faana oduu odeessuu jaallatti kun dubartii filiippiinii baay'ee beekamaadha mala kun dhiira Dubartoonni garuu beekamu fi hardii hardi waan arge dafanii aaru loluu kanaan beekamu dubartoonni Itoophiyaa jechuudha. Malee wanta kan tasayyuu Tasan beekama dubartii Itoophiyaa amalli isaanii kan asirratti adda bahee beekamaadha. Kanaaf ka of eeggadha waan xinnoodhaaf jettanii waan xixiqnoo isinii kennamu jettanii uh, riyaala diinaara minaaminii xixiqnoo jettanii keessan hin balleessinaa. Kenna nama, kennaan namaa kennamu namatti tolaa. wanti argatan namatti tola yoo namaa kenname namatti tola garuu kennaa sana booda riiskii akkamitu jira. yaaduu qabdu